ደክመዋል። መንገድ ሄደን የመጣ ኧረ ችግር የለውም። ጠጣ ውሃ። ሻይ ወይስ ቡና ምን ትፈልጋለህ? ኧረ ምንም አልፈልግም። ችግር የለውም። ቆይ እሺ፣ መጣሁ። ነይ እንጂ ለብር ትጨናነቂው። ኧረ ችግር የለውም። ቡና ኧረ ላፍላለህ ምንም እንዴ? አልፈልግም። ቡና ኧረ ምንም ሻይ? ነገር አልፈልግም። ቡናም ሻይ ሞላ ምንም አልፈልግም። እሺ፣ እስከዛ ይሄን ብላ። ነይ ቁጭ በይ መጀመሪያ። እንዴ እሺ፣ እቀመጣለሁ። እኮ ታዲያ ምንም ለእኔ ብለሽ አትሯሯጭም። ነይ ቁጭ በይ፣ ችግር የለውም። ምንም አታምጪ። ቁጭ በይ እሺ። ነይ ደስ እንዲልሽ ሙዝ በቃ ምስልሻለሁ። Ati ani miidiyaa irratti ganna dhiistaa sargiin gad dhiifama jaartan ta'uu eega addunyaan guutuun na bare booda an jaarsan argadhu kophaa hafa. Si bareedu kophaa hafuu miti ani si dhiisee addi kophaa hafuu miti osoo naa wajji jirtu namni si fuudhe sin jedhu hedduu dhufa. Maal taate? Akkamitti? Haaya. Ofitti hin amantu ati ofitti maaliif hin amannatu? Ofitti amantummaa maan qaban? Amantummaa kanumaan qabu ta'ee. Ati bareedduu akkana jirtuuti shabalaa akkana jirtuuti. Lookoo jedhanii afaan Oromootiin. Ta akkas jirtuuti. Har'uma adda bahee jettee miidiyaa irratti gabbaatee himte nama jaarsa 10 si dhufa. Dhabdee taa'u miti sa'a takkan ta'ettu jaarsa dhabdee taa'u miti. Ammallee yoo kasan sodaa taate an karaa si sirreessa. Fakkeenyaaf anifati yoo wal lollee rabbi waa fidee yookaan anifati yoo si fuudhee sargiin gadhiifamee jaarsa dhabattee shakku taate uummanni YouTube irratti nu hordofu kun uummata miskiina. Yoo ati boo'atte kasii wajjin boo'u, yoo ati kolfite kasii wajjin kolfu. Yoo ati mirga jetteen kan mirga deemu, yoo ati bitaa jetteen kan bitaa sii wajji deemu. Nu amanan. Waan isaan nu amananiif ati gaafa anifati adda baane rabbiin godhiniiti addaan hin baanu anifati yoomiyyuu. Osoo ka addaa baanu taate YouTubein kan keetti ilaalu sanitti hin guddata, nama hedduu si hordofa, nama hedduu si amanaa deema. Kanaaf sa'aniif Sa'idoo wal hin fuune ni kijibnaa. Gaaf sanarra wal fuune jennee kan hojjetaa turre prankiidha. Scriptiin naa dhufee barreessee naa fide akkana akkana inni dalena jedheetiniin yaada akkasii wajjin eegalleetiin wal fuune jenneetiin wajjin dalaguu eegalle malee aniif inni wal hin fuune. Sargii goonu sullee immoo amanuu hin danda'anii miti ree sargiin osoo waan biraa kijibne sargii kijibuu hin dandeenyu. Nama hedduu san guutuu kan mul'istan kijiba osoo jenne namni nun amanu. Kanaafuu waan jennuun sargiin sunillee sargii namaa wayit irratti veelloo fi suufa qofa uffannee viidiyoo waraabannee itti seenne. Yookaan immoo obboleettii isaa guyyaa sargii obboleettii kiyyaa yookaan kan ishii veelloo fi suufa godhannee isaa irratti viidiyoo san qofa waraabbannee sargii goone. Yookaan sargii mucaa adaadaa isaa ta haboo isaa akkas guyyaa sargii isaanii jidduun akkas goone sargii goone malee sargiin sunuu kenname ni waa wakkanne. Uummanni akkas jedhaa jedhee ni amana. Hordoftoonni si galamti? Hordoftoonni waan amananiif waa takka hin sodaatin ati jaarsan dhabdu. Hordoftoota gara nu jettee gara deeman gara si jettee deemanii nu amanan. Waa takka hin sodaatin osoo anifatu wal fuunee ka adda baanu taate osoo anifatu wal fuunee ka adda baanu taate hordoftoota karaa kanaan ni amansiisna. Dhugaa dubbachuuf maal beektaa? Guyyaa wal agarreerraa eegallee hin beekne. Jaaladhe na fakkaata. Anamoo. Weessu qofa? Anuus jaaladheera. Dhugaa moo? Wallahi guyyuma si argeen dasa jettee orgoossi. Mee kaka dhugaan na jaalattu yoo ta'e mee na dhungadhu kaare. Na dhungadhu. Si dhungatu si dhungadhe jedhe. An si dhungatuu fi si galee si dhungatuu fi waan biraa keessa si wajjin seenuu fi akka waan baalagummaa kana kanaaf osoo hin ta'in kasi ajamu an kasi jaaladheef osoo jaartii tiyya taatee nikaa hidhadhee halaala tiyya taatee ilmaan naa dhaltee hawwii guddaa qaba. Koomantii jalatti illee uummati yoo argu Saayidoo mucoon si wajjin deemti tun siif taati fuudhi naan jedhan. Akkuma bultii osoo hin ta'in sitti heeruma osoo hin ta'in akkanumatti akka hojii jiraannu barbaade. Lakki an sanirra immoo si halaalfadheetiin jaartii tiyya halaala taate daddaftee ilmaan akka naa dhaltu barbaada. Sirraa ijoollee fedha. Dhugaa moo? Wallaahi. Dhugaa sii maal? Sii kakadha waan barbaadde yoo na amanu baatte. Sii galee? Kanaafuu sargillee sii godhee maatii keetii himtee cidha ajaa'ibaa sii godhee YouTube irratti illee ol baanee uummatatti himnee viidiyoo illee gadhiifama sargillee gadhiifama YouTube illee wajjin daddalagaa maatii illee YouTube hin qabdaa jiru kenna jiru bareedduu hin jiraan. Akkuma jettetti sargillee ni goona YouTube irrattis gadhiifna. Gin yoo jaartiin tee Sumeyyaan ilmaan qabattee yoo dhuftu taate akkuma jaartiillee teeta duraanii sanitti atillee na jijjiiramtee wanta gootaa. Yeroo sana anaa feetee adda baana. Miidiyaa kana gubbaratti dammoo akka jaartii teetee jaartii teetii ta'eetti na beekan uummanni. Boodarra dammoo gus hin harkadhu jaarsa jechuudha. እንዴ ምን ማለት ነው? አንቺን የመሰለሽ ቆንጆ ባልታጭ bareedduu akka tanti tana jaarsa dhaba. Ee kaa namni Aniif ati sitti immoo na anaaf beeka. si immoo yoo an du'e yookaan ati duute adda baane malee waa takka adda nu baasu. Si galee miti? Ani bara keessi kee kana fedhee fuudhuuf ilmaan irraa dhalchuu kajeele sii baran. Takkitti isiitu imaan hin wayi jaaladhee fuudhe sin seetaa? Osoo hin jaalatin fuudhe. Indee akkam hin jaalanne? Ee osoo hin jaalatin fuudhe imaan. Wallahi osoo hin jaalatin fuudhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Har'a akkuma argitan mana tooti jira. San isinitti himuun duratti itooti mee nagaa gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa? Nagaan isinii qaba. Akkam jirtan? Akka argitan har'a mana tooti jira. Viidiyoo yeroo darbe irratti isii fi Sa'idiin irratti dalagan isin hunduu argitaniitiin jirtan jechuudha. Isaan lamaan walii galaniitiin viidiyoon irratti dalagan jechuudha. Anillee amma tooti sa'aa tokko isiniin hin jedhu sa'aa tokko laman ta'a. Haga sa'a lamaa muluu kadhadheetiin amma hayyee naan jette jechuudha. Maal hayyee naan jetti anillee akkuma isaan ana irratti walii galanii viidiyoo dalagan sanii viidiyoo wayii dalaguuf deema jechuudha. Kanaafuu isii akkuma kaameeraa duuban waan hundaa waan jiru sitti himeetiin jira miti tooti. Natti himteerta. Wanta hundaa ni beekta jechuudha. Akka wanta kana na gargaartu immoo natti himtee jirta jechuudha. Naaf goota. Rakkoon qabaayyee. Kanaafuu waan gootu jechuudha Sa'iid. Sa'iidiin si barbaada haajaa cimaadhaaf si barbaada jettaan bilbiltee jechuudha. Yeroo akkana jetteen dammoo ankwaan haajaa cimaadhaaf si barbaada jetteeni si barbaada Sa'iid osoo jetteen itti bilbiltee Sa'iid akka si biraan hafne ani dhibbaan dhibbatti ni beeka jechuudha. Kanaafuu Sa'iidiin bira bilbiltee akkas jetteen yeroo inni dhufu uffata kanallee jijjiiratta uffata kanaan hin eeydu. Akkuma goote godhiitii dubartiidha mi'aati waa baay'ee godhuu dandeenya dubartoonni jechuudha. Akkuma goote godhiitii Sa'iidiin naa dogongorsiisuu fi waan hin taane akka inni haasa'u naa gochuuf naa yaali jechuudha. Wanta san akka naa gootu barbaada jechuudha sirraa. Laal yookiin dhungatuuf yaali yookiin immoo akka inni si dhungatuuf godhi. Indee akkamitti viidiyoo kanaa waan na kadhateef si malee dhungoo beeksisabii kiyya viidiyoo kana warri kiyya ilaaluu danda'a akkamitti waan akkanaa godha. Rakkoon qabanuyyuu obseetumaan dhungadhu siin jedhu jira miti duuba. Siin hayyamnee bar. Bakka biraa dhungatu baattullee yookiin boqoo dhungadhu yookiin si haa dhungatu bakka kana si hayyameetiin jira bar. Siin gaafadhu. Ergixanyaadha giniti. Ergixanyaadha bakka isuma beekuu fi barbaade amma waan ati naa gootu akkas gochuuf naa yaali jechuudha. Ilaali. Waan cimaan ati naa gootu yeroo inni dakarraa dhufee mana kana seene irraa kaastee haga isin teettanii haasoftan irraa kaaftee waan dalaydan waan haasoftan irraa kaastee haga inni geessitanii mana kanaa bahutti viidiyoo naa waraabda jechuudha. Akka viidiyoo naa waraabdu waadaa naaf seente jechuudha. Akka kana waan kana naa gootu. Dammoo kaameeraa duubatti waadaa naaf seente si kakachiisaa. Rakkoon qabuuma. Waan jette siifin godha. Kaameeraalee dhokeessiniin kaayaa hanga inni dhufutti viidiyoo takka osoo hin keessaa murre ediitii osoo hin goone akkuma barbaaddetti jechuudha. Viidiyoo guutuu siin garsiisa. Laakiin hangiin keessa hin jiru. Yoo sababa viidiyoo kanaan bultiin kee diigame na dhungatees ta'e na jaalatees wanni biraa yoomame ani ittiin jiru. Kana quba qabaadhu. Kanaaf hin yaaddeen ati Machee mirma dhiiraati. An keessa hin jiru yoo bultiin kee diigame. Yaadiin ati kana yaadiin bultiin wanta akkana wanta salphaa akkanaati miti wanta akkanaatiif bultiin namaa diigamu si jammaraan naaf hin Salphaatti kana. Salphaadha dhis wanti kun salphaadha. Kanaaf kana jettee yaaddeen ati bicha kaameera makan osoo irraa hin citin osoo irraa hin kutin waan waraabdee mara akkasuma waraabinaa ergisiin jedha. Rakkoon Dhimma kana reefullee dhimma kana akka ati hayyeenaan jettu sa'a lamaa ol si kadhadheen beektaa. hin beekaa. Akka ati akkuma gootu godhiitii karaa keetiin qormaatiitii viidiyoo waraabii naa kenni ani chaanala kaan irratti miti chaanaluma isaatti irra galakkisa jechuudha. Akkuma inni ana waan hin taane naaf sobsiiseetiin galakkisan anillee chaanaluma isaatti irra galakkisa. Akkasuma naaf ergita jechuudha. Tolee egaa hordoftoota keenya akkuma agartanitti waan isin naan jetteen hin godha. Akkuma isin jettee iddoo waan na kadhattee iska manaa waan dhufteef kabajee hayyamee fi viidiyoo kana kan gadhumaatti meen ilaalla waan ta'u viidiyoo kana. Tolee rakkoon qabu. Hayyee anillee kanuma sirraa barbaada. Waan hayyee naan jetteef immoo hedduu takka galatoomi. Rakkoon qabu maa bareeda. Akkam jirtu faamilii hordoftoota keenyaa nagee qabdanii akkuma imaan naan jettetti amma kunoo kaameraa kiyya dhokeessee kaayetiin jira. Sa'iidiif bilbilee hin jira. Sa'iid dhufuuf jira. Ammaan fooqii gubbarraan jira, inni immoo lafa jira. Dhaqnee kaameraa kiyyaas dhoofadheen jira, inni nu lakku ammas. አሰላሙ አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም እንዴት ነሽ? ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላም ነው ሰላም ነው? አለሽ? እንዴት ደህና ነህ? ነሽ? ደህና ነህ? አለሽ? እንኳን እንዴት ነሽ? በሰላም መጣ። Akkam Nagaami? Nagaa Fayyaadha? Jirta? Jira. Jira, alhamdulillah. Nagee qabdi. Kophaa jirta moo? Naga nagaan dhufti. Akkam Seen nagaami? Jirta? Jira. ማሻአላህ አምሮብሻል ደግሞ ዋ ብለሻል። አመሰግናለሁ። ቁጭ በል። ቆይ ናይ ቁጭ ፈልገሽ ነው? አይ ችግር የለውም። መቼም ደክመዋል መንገድ ሄደን ኧረ የመጣው። ችግር የለውም። ጠጣ ውሃ። ሻይ ወይስ ቡና ምን ትፈልጋለህ? ኧረ ምንም አልፈልግም፣ ችግር የለውም። ቆይ እሺ መጣሁ። ነይ እንጂ ለብር ትጨናነቂው። ኧረ ችግር የለውም። ቡና ኧረ ላፍላለህ ምንም እንዴ? አልፈልግም። ቡና ኧረ ምንም ሻይ? ነገር አልፈልግም። ቡናም ሻይ ወላሂ ምንም አልፈልግም። እሺ እስከዛ ይሄን ብላ። ነይ ቁጭ በይ መጀመሪያ። እንዴ እሺ እቀመጣለሁ። እኮ ታዲያ ምንም ለእኔ ብለሽ አትሯሯጭም። ነይ ቁጭ በይ፣ ችግር የለውም። ምንም አታምጪ። ቁጭ በይ እሺ። ነይ ደስ እንዲልሽ ሙዝ በቃ ምስልሻለሁ። Waan cinqamin shaayis buna sin barbaadu. Tole. Rakkoon qabaayyaa. Keessummatiin gaa nyaadhu. Karaa deemaa dhuftee Rakkoon hin jiru. Haa ta'u nyaatu. nyaadhaan illee. Nyaatu bi. Bi. እና ለምን ፈለግሽ? ደህና ነሽ አንቺ? ደህና ነኝ እኔማ አልሐምዱሊላህ። ለምን ጠራሽ? ብላ መጀመሪያ። እሺ አመሰግናለሁ። ጠጣ ውሃ። እሺ እጠጣለሁ። እሺ ማሻአላህ ajaa'iba sirra bareeda. Galatoomi akkamitti? Nagee wallahi. Dadhabbiin akkami? Dhugi bishaan nyaadhu. Ayyee rakkoon hin jiru. Bishaan dhugee beektaa? Kophaa jirtaa mana keessa? Ee anuma jira warra Kophaa jirta? Aywa. Aywa babbareedde wallahi ajaa'iba bareedde maashaallah. Galatoomi. Garuu ማ asantamaa sitti jabanaa jettee ነው amte በሰላም ነው አስቸኳይ እፈልጋለሁ አልሽ? Ee Maalin nagumaanis si barbaadeeti. Maal sila? Maal fakkaatamee gizaa ilaaltu maal gimmitta? Ma wallahi hin beeku garuu maalin hin beeku. Ani yaada yaadde maalin? Maali? Yaa'u qaamaan si arguu barbaadeetumaan hojii haasofna jeetiin si yaame. Egaa wal gargaaruunis guyyaa lama darbe saniif akkana kophaa teenya hojii haasofna jeetiin si yaame. Okay. Maali wanni kophaa nu haasofsiisu? Naa himi kan sodaatiin. Waa haasoo barbaadde waan sodaatti fakkaata illee garuu. Dubbadhu. Waa dubbachuu barbaadde sodaatti illee fakkaata. Waan takka na sodaatin. Jettee Ee. Akka ani sodaadhutti yoo kana sodaattu rakkoodha. maali fuulli kiyyanii moo? Hini maali? Hini garuu akkaataan itti wanti jettee. Hini mallee waan garuu fi waan hin bulle wallaalee. Naa himi sodaatin. Kophaa sitti jabaatan waan kootu naa jette. Maal rakkoon? Mi'eeti maal si fakkaatamee jiru? Beekne naan galle garuu. Naan galle yookaan viidiyoo namni arrabsachuu barbaadde moo uummanni na filatachuu barbaadde moo himaantu asii godhee hin beeku. ምን እንደሆነ አላሁ አለም እኔ አላውቅም። ብቻ እስኪ ምን እንደሆነ ብቻ አንቺ ከአንቺ ሳፈሪ ንገሪኝ። እሱን sodaatin naa Sanillee miti. Hin beekne akkam jee kan si himus hin beeku. Sodaatin naa Ati yaa egaa wal agarreefes jidduu hin beekne. Waanuma dheenyaan kana yaa miiruma addaa wayii takkaan dhadhageemis. Miira akkam? Hin beekne fiilingii wayii takkaan qaba. Anallee waan dhagahamu jira garuu waan dhagahamu si dhagahamu hin beekne. Akkam si goggodha? Yaami yaami argi argina ja'a. Ana moo? Wallahi anu hedduu si yaade bara. Egaa waliin argin guyyaa lama tureemi si yaade dhugaa. Wayis qofa? Hidaatillee akkuma naan hedda. Ani si yaada ture wallahi. Dhugaa moo? Wallahi. Maarree maa nama amtire? Bareeda. Yaada taatu anillee si yaadu jira. Garuu yaadaniif way argatanii jedheetumaan malee. Si Dhugaa dubbachuuf maal ni beektaa? Guyyaa wal agarreerraa eegallee hin beekne. Jaaladhe na fakkaata. Anamoo. Waysi qofa. Anuus jaaladheera. Dhugaa moo? Wallahi guyyuma si argeen dasanitti orgoo si baradhe si argina. Waysi qofaa beektaan dubartii babbareedduu hedduu wal qunnamanii argaa beektaa. Yeroo argu namoota akkanatti fakkaatan. Dubartii akka malee bareeddee qaamni isii babbareeddisanii argu. Tama dhiira hundaa na fakkaatti. Si arginaan garuu waan addaatti na dhagahame. Si galee hin beeku wallahi waan takka natti hin dhagahamin na dhagahamu eegalee iyyuu beektaa. Anis si jaaladha. Si qofaa miti si jaaladhee jiranillee. Mee kaka dhugaan na jaalattu yoo ta'e mee na dhungadhu kaale. Na dhungadhu. Si dhungatu si dhungadhe jedhe. An si dhungatuufi si galee si dhungatuufi waan biraa keessa si wajjin seenuu fi akka waan baalagummaa kana kanaaf osoo hin ta'in kasi ajamu an kasi jaaladheef osoo jaartii tiyya taatee nikaa hidhadhee halaala tiyya taatee ilmaan naa dhaltee hawwii guddaa qaba. Koomantii jalatti illee uummata yoo argu Saayidoo mucoon si wajjin deemti tun siif taati fuudhi naan jedhan. Naa wajjin deemu miti narra hin tarta jedhee yaada. Bareedumsaan maashaallaadha. Dheerina illee dheertuudha. Ilmaan ati hortu akkatti namni tilmaamuu hin danda'a. Ilmaan ajaa'iba ajaa'iba akka namaaf dhaltu akka namaaf deettu akka hortu jechuudha. Galee an kasi barbaaduuf si dhungachuuf yookaan guyyaa takkaaf yookaan jaartii tiyya dhokadheetiin waan biraa keessa seenuuf osoo hin ta'in ta halaalaa si godhadhe nikaa si hidhee si fuudhee si wajji jiraata akka ilmaan naa dhaltuuf sargii ajaa'ibaa cidha ajaa'ibaa siif godhee si daggasit imaan ittillee hawwitti illee ni hima atis maatii keetiin ni himta sargii akka barbaachisu sargii ajaa'ibaa siif godha si fuudhee wajjin jiraanna an fedhiin kee kana egaa sirraa dhufteetiin akkana ijaartu atuu naa himte waan keessa kee jiru dubbattee das ni jedha alhamdulillah. Akkam Ay, an fuudhallee sitti heerumuu hin barbaadu. Maaliif? Yaa'u akkanumatti wajjii wanta jenna jeeti yaade malee. Akkam? Akkanuma wal jaalanna jeeti malee sitti heerumuu yaada hin qabu. Akkanatti jettu. Sitti heerumuu hin barbaadu jechuun. Sababiin maal na sodaatte natti heerumuuf? Sababni isaa akkuma jiru jaartii hedduu qabdaati. Aywa. Jaartiin tee kan duraa yoo deebite amma ilmaan siitii wajjin ni jijjiiramta. Maybe gus nama biraa taate. Jaartiin tiyya yoo deebite as jijjiirama? Maaliif jijjiirama? Hin jijjiiramu illee. Indee Takka jaartii abadan sitti hin afur jijjiiramu. qabda san gubbaadhaan akkam jaartii hedduu Lakki qabda. afur hin qabu ani. Ah. Imaan amma ta qabu ani lama qofa. Hawwii fi imaan tuun hin jirtu waggaa lamaaf deemti. Takka immoo hiikee jira. Si galee miti? Hiikee waan jiruuf amma si qofa. Sii fi imaan hawwii isin sadiin qofa. Osoo sumayyaanuu ka deemtu taate Sadaffaan taaree sadaffaa ta'uu hin barbaadu. Akkam taataree eeganii dhugaan na jaallattee bar namni sadii sadii miti. Akkuma bultii osoo hin ta'in sitti heeruma osoo hin ta'in akkanumatti akka hojii jiraannu barbaade. Lakki an sanirra immoo si halaalfadheetiin jaartii tee halaala taate daddaftee ilmaan akkana dhaltu barbaade. Sirraa ijoollee fedha. Dhugaa moo? Wallaahi. Dhugaa sii maal? Sii kakadha waan barbaadde yoo na amanu baatte. Si galee? Kanaafuu sargillee sii godhee maatii keetii himtee cidha ajaa'ibaa sii godhee YouTube irratti illee ol baanee uummatatti himnee viidiyoo illee gadhiifama sargillee gadhiifama YouTube illee wajjin daddalagaa maatii illee YouTube hin qabdaa jiru kenna jiru bareedduu hin jiraanna. Ka dalagaa biraatiin hin qabne ka maal hin jenne YouTube illee dalagaatiin inni jiraanna jechuudha. Yaa dalagaan birallee adda addaa ni jirti. Ka zanaa nama godhaatiin immoo mallaqa bareedallee irraa argataa deemnu YouTube illee ni qabna jechuudha. Si galee akkas goona ani hawwiin kee kana fedhiin kee akkas fedheef. Akkuma jettetti sargillee ni goona YouTube irrattis gadhiifna. Gin yoo jaartiin tee Sumeyyaan ilmaan qabattee yoo ka dhuftu taate akkuma jaartii illee tee ta duraanii sanitti atillee na jijjiiramtee wanta goota. Yeroo sana anaa feetee adda baana miidiyaa kana gubbaratti dammoo akka jaartii teetee jaartii teetii ta'eetti na beekan ummanni boodarra dammoo gus hin harkadhu jaarsa jechuudha. እንዴ ምን ማለት ነው? አንቺን የመሰለሽ ቆንጆ ባልታጭ bareedduu akka tanti tana jaarsa dhaba. Ee kaa Anii namni fi ati sitti immoo na anaaf beeka. si immoo yoo an du'e yookaan ati duute adda baane malee waa takka adda nu baasu. Si galee miti? Ani bara keessi kee kana fedhee fuudhuuf ilmaan irraa dhalchuu kajeele sii baran. Takkitti isiitu imaan hin wayi jaaladhee fuudhe sin seetaa? Osoo hin jaalatin fuudhe. Intee Wal akkam hin jaalanne? Ee osoo hin jaalatin fuudhe imaan. Wallahi osoo hin jaalatin fuudhe. Maaliif isiitu iyyuu na butteetiin dirqitti Sumayyaa waan aarteef illikiin na seenteetiin hojii jiraanne garuu amalli isii natti tolee jaaladhe imaan. Amma ni jaaladha. Dura garuu osoo hin jaalatin fuudhe. Simmoo keessa kiyya si fedhe. Si fedhe waan si fuudhuuf namni tokko addaan nu baasu yoo rabbi addaan nu baase malee. Ilmi namaa namni tokko addaan nu baasu osoo ka addallee ka baanu taate. Ani fa ati ani miidiyaa irratti ganna dhiistaa sargiin gadhiifama jaartan ta'e ta'uu eega addunyaan guutuun na bare booda an jaarsan argadhu kophaa hafa. Si bareedu kophaa hafuu miti ani si dhiisee adda kophaa hafuu miti osoo naa wajji jirtuu namni si fuudhe sin jedhu hedduu dhufa. Maal taate? Akkamitti? Haaya. Ofitti hin amantu ati ofitti maaliif hin amanne ati ofitti amantummaa maan qaban? No, amantummaa kanumaan qabu ta'e. Ati bareedduu akkana jirtuuti shabalaa akkana jirtuuti. Lookoo jedhanii afaan Oromootiin. Ta akkas jirtuuti. Har'uma adda bahee jettee miidiyaa irratti gabbaatee himte nama jaarsa kudhantu si dhufa. Dhabdee taa'u miti sa'a takkan teettu jaarsa dhabdee taa'u miti. Ammallee yoo kasan sodaa taate an karaa si sirreessa. Fakkeenyaaf anifati yoo wal lollee rabbi waa fidee yookaan inaaffaa fa'aa wal loluu dandeenya. Ati bareedduu waan taateef sitti inaaffuu fa'aa hin danda'a yoo akka itti uffattee kan deddeemtu taate. Ani fati yoo si fuudhee sargiin gadhiifamee jaarsa dhabattee shakku taate uummanni YouTube irratti nu hordofu kun uummata miskiina. Yoo ati boote kasii wajjin boo, yoo ati kolfite kasii wajjin kolfu. Yoo ati mirga jetteen kan mirga deemu, yoo ati bitaa jetteen kan bitaa sii wajji deemu. Nu amanan. Waan isaan nu amananiif ati gaafa ani fati adda baane rabbiin godhiiniti addaan hin baanu ani fati yoomiyyuu. Osoo ka addaa yoo baanu taate YouTube'n kan keetti ilaalu sanitti hin guddata nama hedduu si hordofa nama hedduu si amanaa deema. Kanaaf Aniif Sa'idoo wal hin fuune. Ni kijibna. Gaaf sanarra wal fuune jennee kan hojjetaa turre piraankiidha. Iskiriptiin naa dhufee barreessee naa fide akkana akkana inni dalagna jedheetiniin yaada akkasii wajjin eegalleetiin wal fuune jenneetiin wajjin dalaguu eegalle malee aniif inni wal hin fuune. Sargii goonu sullee immoo amanuu hin danda'anii miti ree sargiin osoo waan biraa kijibne sargii kijibuu hin dandeenyu. Nama hedduu san guutuu kan mul'istan kijiba osoo jenne namni nun amanu. Kanaafuu waan jennuun sargiin sunillee sargii namaa wayit irratti veelloo fi suufa qofa uffanne viidiyoo waraabannee itti seenne. Yookaan immoo obboleettii isaa guyyaa sargii obboleettii kiyyaa yookaan kan ishii veelloo fi suufa godhannee isaa irratti viidiyoo san qofa waraabbannee sargii goone. Yookaan sargii mucaa adaadaa isaa ta haboo isaa akkas guyyaa sargii isaanii jidduun akkas goone sargii goone malee sargiin sunuu kenname inni waa wakkanne. Uummanni akkas jedha jedhee ni amana. Hordoftoonni si galamti? Hordoftoonni waan amananiif waa takka hin sodaatin ati jaarsa hin dhabdu. Hordoftoota gara nu jettee gara deeman gara si jettee deemanii nu amanan. Waa takka hin sodaatin osoo anifatu wal fuunee ka adda baanu taate osoo anifatu wal fuunee ka adda baanu taate hordoftoota karaa kanaan ni amansiisna. Kanaafuu hin sodaatin an si jaaladha. Si fuudhetti ilmaan sirraa dhaluu barbaada malee waan biraatiif si dhungadhe yookaan akka nama kaanii waan biraatiif qofa si kajeelee nama deemu miti. Ka si kajeelu bultii faadha ilmaan tiyya akka taatuuf si kajeela. Maal jetta ati? Isaan ammaa dhugaan kan hin reefuu siin jee sina dhungadhu suma laaluufan siin jee malee anillee fadhee miti. Na kijibdaami? Si kijibumaaf yaa Alhamdulillah. malee. Osoo anuu jarjaree arraba kee gabbaase. Baalagee naan jechuu Nama deemte. gaariidha jechuun hangam takka jechuun nama baqa. Ati nama gaariidha akkasumallee amanamaadha. Otoo hojii jiraannellee kaa baqa akkana duuba deemtee waan akkanaan goone akkaan si amanu na godheeyo. Na qormaata jirta jechuudha. Alhamdulillah qormaata darbee jira. Malee dhugaan na dhungadhachuu kiyyaa miti. Amma kanumaa fi nyaachaa malee nyaadhu kaa nyaata sii fidu. Hin barbaadu waan barbaadu. Amma takka hin barbaaduti amma ati deebiin kan kee maal ta'e amma si cinquu hin barbaadu. Ati barbaadde itti yaaditi naaf deebisi. Yoo ammallee kana him taate das na jedha maatii keessatti miti. Nikaa sii hidheetiin daddafneetiin cidha keenya godhanna. Cidha illee hin barbaadu jettee akka barbaadde goona. Hordoftoota hordee keenyatti akka wal fuune itti himna. Gaafa ati sodaatte yoo akkas akka adda baanu taate immoo ani waadaa siif seena waan takka hin dubbadhu. Hin kijiba waliin fuune jettaan namni si amana. Okay. Akkas. Rakkoon qabu sanii ittiin ilaala anis ittiin yaada. Amma yaa, kanumaan siin jaa kaafe boruun siima. Okay. Amma obboleessi kiyyaas dhufuu waan dhiyaatee jiru jecha Ayyee. yoo deemte illee. Okay. የት ነው ወንድምሽ ይመጣል? አሁን አዎ ይመጣል። በቃ ችግር የለውም። እኔ ለዚህ ነው እሄዳለሁ። የጠራሁት በጣም ደስ ስላወራን ብሎኛል። እኔም ኦኬ ደስ ከኑማ ብሎኛል። jechuun waamte? Kanuma jechuun siyaame. Yaa. Hedduu das na jedha. Hedduu natti Galatoomii uumaa yaada kee keessa jiru wanti jettee. Dubooree bunallee sii dhaabuuree waa nyaattee deemta kaan gumaa Waa takka ani osoo nyaata asitti re'ee naa qaltee horii naa qaltee nakka jette si arginaan quufe. Si galee? Kanaafuu waa takka sirra barbaadu. Ayyoo obboleessi keetti illee akka dhuftaatti rakkoo hin jiru. Kanaaf eegan waamte waa yaada keetii itti yaaditi. Yoo Akka ta'ellee abdii guddaa qaba. እንደተሳካ እርግጠኛ ነኝ። Hedduu naaf galatoomi. Anis hedduus jaaladha. Abshira. Ayyee itti yaaditti naaf himi, nagaan naaf olii bulii. Atilee nagaan ture. Jaalalli dhiisii jedhamu waan haasa'u dhabee jira. Rakkoon qabu. Ni haasofna bal'inaan. እሺ በቃ ደህና ደህና ሁኚ። ቻው በቃ እሺ። Ciao, እሺ ደህና ሁን። Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya? Akkuma ilaaltan kanatti ani dalagaan akka namtee xumureetiin jira nu tasaakee qormaanni.